Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Inshaallah akkaataa itti xiqil goommanii yookaan goommana maramaan itti hojjetamu inshaallah. Hayyee, akkuma argitan kana achi keessa jiru shunkurtii fi zayitiidha. Amma qullubbii adii itti goona. Amma baharaat itti goona. Akkasumallee qaariyaa, akkasumas timaatimii. Mi'eessitullee hanga takka itti daballee, qaaraa itti godhee, timaatimii itti godhee jira. Kana fakkaata. Namni tokko tokko timaatimii goommana kanatti hin godhanii iyyuu, garuu yoo itti gootan baay'ee mi'aawa. Bareedaa ta'a. Eegana amma basala. Hayyee obboleeyyan kee, kana fakkaata. Zayitii xiqqoo ziyaadaa itti gootanii, bishaan waan ittiin dabalamneef zayita qofaan dalagama. Egaa daqiiqaa 5 akkas tursiistanii goommana itti dabaltan. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Irra deebi'uudhaan salaamni koo isin haa ga'u bakka jirtanitti. Kushnaan akkana jira. Eegana amma goommana itti goona jechuudha. Bismillah. Goommana maramaa yookaan xiqil goommanii. Hayyee kuwaanii, goommana itti gootanii geessitanii bifa an amma waliin ga'e kanaa waliin geettan jechuu, ittuma gannaqanii dhiisuu osoo hin taane akkanatti kushnaaf goommana waliin ga'anii jechuudha. Bifa kanaan amma ani waliin ga'ee jira hunda isaatu jechuudha. Akkana waliin geettanii ji walitti qadaaddan, bishaan ittiin godhamu ishee, zayitii qofaani. Maqaa akka waan namni aangoodhaaf bololee qabsoo maqaa akka waan namni aangoodhaaf bololee qabsoo gaaffiidhaan godhee beela'e riifoorma jedhanii dubbatan. Waan tokko hin dubbatin hunda isaa akkasumatti paakeejii tokko keessa ol keenya irraa jedhan. Gaaffiidhaan gaaffiidhaan godhee beela'e riifoorma jedhanii dubbatan. Waan tokko hin dubbatin hunda isaa akkasumatti paakeejii tokko keessa ol keenya irraa jedhan. Gaaffiidhaan yoo qabaate dubbii aangoo kaasne, dhugaadhuma dubbachuudhaaf bara Dargii jeneraalonni biyya kana keessatti beekaman baay'een isaanii gurguddaa ofuma isaanii irra yaadataman warri gaafa Maarchii yookiin Maggaabit 8 mangistuu irratti kuu yookiin fonqolcha mootummaa yaadan fa'aa ajjeefaman dabalatee nama akka Tasfaayee Gabrasiidhaan fa'aa. Gaaffiidhaan godhee beela'e riifoorma jedhanii dubbatan. Waan tokko hin dubbatin hunda isaa akkasumatti paakeejii tokko keessa ol keenya irraa jedhan. Gaaffiidhaan yoo qabaate dubbii aangoo kaasne, dhugaadhuma dubbachuudhaaf bara Dargii jeneraalonni biyya kana keessatti beekaman baay'een isaanii gurguddaa ofuma isaanii irra yaadataman warri gaafa Maarchii yookiin Maggaabit 8 mangistuu irratti kuu yookiin fonqolcha mootummaa yaadan fa'aa ajjeefaman dabalatee nama akka Tasfaayee Gabrasiidhaan.